kabajamuuf jaalatamuu maatii furtuu app akkam jirtu baga nagaa taate har'as viidiyoo gabaabaa fi baay'ee barbaachisaa tokko qabadhee isin dhufe hanga xumuraatti na hordofaa asumaan obboloonni haaraan laayikii subscribe gochuu hin dagatinaa viidiyoon kun viidiyoo baay'ee barbaachisaa waan ta'eef hanga xumuraatti na hordofaan isiniin jedha kan dhawtu waliin ilaallu aappii tokko wajjin baranna aappii nuti irraa wajjin barannu keessumaa viidiyoo garaagaraa edit gochuudhaaf baay'ee aappii barbaachisaa ta'edha. Aappii baay'ee barbaachisaa ta'edha. Akkasumas bilbiloota kameeraatti kan hojjetu storage bal'aa kan nu jalaa hin qabanne garuu bifa quality gaarii ta'een viidiyoo edit ittiin gochuu kan dandeenyu aappii baay'ee bareedaa waan ta'eef hanga xumuraatti na hordofaa isin jedha. Kan nuti wajjin ilaallu CapCut jedhama. Appilikeeshiniin CapCut jedhamu kuni viidiyoo edit gochuudhaaf baay'ee nu gargaara. More hedduu nu gargaara jechuudha. Sababiin isaa tokkoffaa storage bal'aan jalaa hin qabatu, lammaffaa immoo bifa salphaadhaan murree keessaa baasuuf edit gochuudhaaf barreeffama garaagaraa irratti hojjechuudhaaf stiikerii garaagaraa irratti hojjechuudhaaf bifa baay'ee salphaa ta'een namoonni reefu viidiyoo editingii barachaa jirtan yookiin giraafiksii barachuu jirtan salphaatti namni kamiyyuu itti fayyadamuu kan danda'udha kan nuti irraa wajjin ilaallu jechuudha. CapCutiin Play Store bilbila keenya irra seennee appilikeeshinii kana buufanna. Appilikeeshinii kana Play Store irra gaafa seennu salphumatti arganna jechuudha. Firiidhaan arganna. Akka KineMasterii fi warreen kaanii baay'ee kan nu rakkisu miti. Akka KineMasterii fi appilikeeshinii biroo baay'ee kan nu rakkisu miti. CapCutiin watermarkii isaa akkamitti akka ofirraa irraa balleessinu lammaffaa immoo step kamiin akka itti deemnu jalqaba kan akka xumuraatti ilaalla. Mee amma tokko lamaan gara saasinsee waan muraasa irraa ilaalla. Sarfeesiin isaa gaafa isin banamu fuula kanaa isin agarsiisa jechuudha. Kana qaba jechuudha. Gubbaadhaa kaameraa qaba, retouch kan jedhu jira, caption jira, AutoCut warreen kanatu jira jechuudha gubbaa isaarra. Gara kana dhufne immoo settingiitu jira jechuudha bakka olii kana. Sarfeesii akka kana nuuf qaba. Kallattumaan gara editingiitti seenuuf bakka new project kanatti kilik goonee salphaadhumaan kallattiin gara project edit gochuutti deemna. Sana dura garuu kaameraa tasjira, tajaajila kun faayidaa hedduu qaba. Kam akka ta'e gara fuulduraatti waliin ilaalla. Faayidaa akkamii akka qabu jechuudha kun gubbaarra kan jiru. Kaameraan retouchiin captioniin kun AutoCutiin faayidaa akkamii akka qabu wajjin ilaalla. Dursa garuu otoo ittiin seeneen watermarkii isaa irraa balleessuudhaaf gara mataa duraa kana dhufnee mallattoo settingii fakkaatu kana gadi qabuudhaan watermarkii isaa irraa cufnaa jechuudha. Fakkeenyaaf kuni watermarkiin isaa cufaa ta'ee jira jechuudha. Cufaa ta'e amma kanatti kana watermarkii isaa irraa cufna jechuudha. Dhufnee kana mallattoo magariisan kan qabu kana giriinii kan qabu kana tokkicha irratti kilik goonee gara duubatti as deebisna. Akkanatti kan jiru kana asirra kilik goonee discard jennaan. Discard jechuun watermarkiin isaa xumura viidiyoo irratti dhufu irra haqama jechuudha guutummaatti. Kanaaf discard kan jedhu irra kilik goonee as deebisna. Amma guutummaatti cufamee jira jechuudha. Watermarkiin isaa cufamee jira. Bakka X kana tuqnee gara duubatti akkana deebina. Gara duubatti akkana deebinee bakka kana mallattoo kana kilik goonee yookiin bakka new project ida'uu jedhu kana gadi xunnee kaanee gara viidiyoo barbaannu suura barbaannu viidiyoo barbaannu fakkeenyaaf suura kanarraa waan muraasa irraa ilaallee yeroo biraa gadi fageenyaan ilaalla waan ta'eef akka kanatti gaafa nuuf fida jechuudha yoo jalqabaatiif kanatti nuuf fida keessa gaafa seenu sarfees akka kanaa qaba. Goda isaa kana editiin jira, aadiyoon jira, tekstiin jira, overlayin jira, effektiin jira, reeshoon jira, adjustii filtariin jira, waan baay'eetu jira jechuudha. Waan baay'eetu jira. Goda kanarra kan jiru jechuudha. Goda kanarra wantoota hedduutu jira jechuudha. Hedduu wantoota viidiyoo tokko editii ta'e kan jechisiisan marti isaanii jala kanatti barreeffamanii jiru jechuudha. Barreeffamanii jiru. Footoo kana qofa edit gochuu ni dandeenya yookiin immoo jala isaa kana jala akkana dabarsinee bakka overlay jedhu kana irratti kilik goonee kana irra viidiyoo galchuu dandeenya. Kana backgroundii goonee viidiyoo kanarra gochuu dandeenya. Backgroundiin keenya akka dheeratu yoo barbaanne irratti kilik gadi goonee
bakka kana qabnee harkisna. Akkas gaafa harkisnu in dabalaa deema jechuudha. Suura biraa yookiin viidiyoo biraatti hidhuu yoo barbaanne mallattoo viidiyoo kana tunnee itti hidhaa deemna jechuudha salphumatti. Itti hidhaa deemna. Kanatti itti hidhaa deemna. Wantoota hedduu qaba. Tokko lamaan hanga xumuraatti wajjin laalla. Hanga xumuraatti wajjin laalla. Baay'ee bifa gaarii ta'een viidiyoo edit nu gochuuf kan nu gargaaru aappiin kun aappii baay'ee bareedaa fi baay'ee qalal jedha. Graafiksii keessatti aappii baay'ee bareedaadha jechuudha. Baay'ee bareedaa, baay'ee nu rakkisne, baay'ee nu dhibne bifa salphaan irratti hojjechuu dandeenyu jechuudha. Seef gochuudhaaf erga gooneen booda muuziqaa itti hidhuu dandeenya. Goda kana waa hedduu sirreessuu dandeenya. Isa yeroo biraa viidiyoo lammaffaadha wajjin laallaa. Ammaaf garuu edit gochuun dura bakka kana 720p kan jedhu kanarratti kilik goonee jala kanaa dhufnee frame rate kan jedhu kana sirreeffachuu qabna. 20 keenya irra jira 30 irra keenya jechuudha. 30 irra yoo ta'e baay'ee gaariidha. Kana 180p gochuu dandeenya. TikTokiif yoo fayyadamu barbaanne immoo 720 ta'a jechuudha. Erga kana gooneen booda bakka xiyya asii olii daawunloodii fakkaattu kana gadi kilik gochuudhaan salphaatti seef goonaa jechuudha. Waan garaagaraa irraa hojjechuu dandeenya. Daddafee seef nu godha. Seef nu godha. Viidiyoos yoo ta'e kanumaadha jechuudha. Wantoota garaagaraa aadiyoo garaagaraa itti hidhuu dandeenya jechuudha. Seef nu godha. Yeroo biraa viidiyoo biraatiin wal agarra. Tokko lamaan steepii tokko steepii lama jennee hanga xumuraa wajjin ilaalla. Hanga xumuraa wajjin ilaalla. Like gochuu dagatinaa, koomentii barreessaa, kaapkatiin maal of keessaa akka qabu jalqaba kaasee hanga xumuraatti tokko lamaan wajjin ilaalaa deemna jechuudha. Wajjin ilaalaa deemna. Wantoota garaagaraa hedduu waan qabuuf wajjin ilaalaa deemna jechuudha. Jara kana warreen jiran tokkoon isaanii akkamitti akka itti gargaaramu. Akkamitti akka itti gargaaramu. Viidiyoo akkamitti akka itti daanu, akkamitti akka murree baasnu, akkamitti akka keessaa murree baasnu waan tokko lamaan wajjin ilaallaa. Warreen asirra jiran hunduma isaanii dabalatee waan ta'eef gaafii qabaattan koomentii barreessaa. Tokko lamaan yeroo muraasa keessa hanga xumuraatti barannee wajjin xumurraa salphaatti viidiyoo edit gochuudhaaf immoo nu gargaara. Kana erga xumurreen booda gara isteeppii isa caalu giraafiksii birootti waliin dabarraa. Nagaan naa tura. Subscribe gochuu, like gochuun dagatinaa. Yosiin tola buloota keessan birootiif share godhaa. Yeroo gaarii yeroo dhiyootti viidiyoo biraatiin wal agarra. Nagaatti.